Dhaamsaan qabaa arra'aanii, dhaamsaan qabaa dhiiroowwaaniif, wanni kufneef nu dhiiroonni, wanni kufneef dargaggoonni, fuudha dhiisuudha rakkooni, fuudha dhiifnee ta'uudhaani. Lakkii fuudhaa hin taa'inaa, fuudhaa lakkii konfoleeysa, bultii halaal jaarrachuuni qaamaaf qalbii tasgabbeeysa, rizqiin harkaa Rabbi jira, fuudha fuudh yaa dargaggeeysa. Lubbuu Rabbi jiraachiisa, fuudha fuudhi yaa dargaggeessa. Atis khaddoo maan heerumne, maaf marattee mana teessa. Dhaamsaan qabaa arra'aanii, dhaamsaan qabaa dhiiroowwaaniif, wanni kufneef nu dhiiroonni, wanni kufneef dargaggoonni, fuudha dhiisuudha rakkooni, fuudha dhiifnee ta'uudhaani. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Oduu gammachiisaa dhagahaa wal dhageessisa. Amma kan itti argamnu Rammee Istuudiyoodha. Rammee Istuudiyoon hanqina waraabbii nashiidaa akka baha biyyattiitti jirtu furuudhaaf nashiidaas tahee waraabbii garaa garaa gatii madaalawaadhaan sagalee keessan bareechee miidheessee qilleensarra isiniif oolchuudhaaf meeshaalee isa barbaachisan hunda guuttatee hojii jalqabee jira. Dabalataan Rammee Studio wanti adda isa godhu sagalee teessan eega asitti waraabbattan booda viidiyoos warreen hojjetachuu barbaaddaniif meeshaalee viidiyoodhaaf barbaachisan hunda qopheeffatee isin eegaa jira. Maarree teessoon keenya magaalaa Direedawaa naannoo Baargeelleetti argamna. Odeeffannoo dabalataaf lakkoofsa armaan gadii irratti bilbiluudhaan nu qunnamaa. Rammee Studio.